الشرط الرابع أولاغان أفرف آجتان رفع الحدث حدث وفي الرادم سسودا حدث جتون وان وضوء أغرتي وضوء منيقا حدث جتون وسقط كثيرا وفي الرادم سسو وهو إنجي كذا رقاب جنو كان إني مال جنان الوضوء المعروف ما كيف فهمت الوضوء المعروف جي إني وضوء بكما رجي وضوء بكما تيقول أجوتيتو حدث في الرافور جدما جي سيقلما حدث في الرافور جتوني وضوء بكما تيتوكو قول أجوتي وموجبه واني وضوء أنا مرة دركما قولوا جلا وموجبه جي واني وضوء أنا مرة دركما قولوا الحدث حدث جي حدث جتون نفورة وفو جلا نمر رابات وموجبه دركم سيسان وضوء irratti qaanisa wanni wudu'a dirqama namarratti godhu kan irraa gadii jecha maal inni alhadathu je hadasaa je galbutayya wa shuruutuhu je shartiin wudu'a kophatti wudu'ini kuni akkuma shartii salaataa kophaa isaattis ulaagaa of dandeeyse qaba saniifuu dirqama amma waa'ee wudu'atti waan seenneef shartii salaataa afran keeysatti takka wudu'a waan ta'eef jiddumaani ta wudu'a illee ulaagaa isaa dubbannare ulaagaan wudu'aatis 10 kudhanii ji wudu'ini ulaagaa 10 qaba tokko al-islaamu islaama tayu namni jalqaba wudu'achuudhaaf nama islaamaati namni islaama hin tahin tokko yoo ka'ee amma akkuma keenya kanatti istinjaa godhatee istibraa godhatee fuula isaa dhiqatee harka isaa dhiqatee miila isaa dhiqatee mataa isaa illee haqate wudu'ata jennaani lakkin jennuuni maal jennaarre hin dhiqate jennaan hin dhiqate malee wudu'anne namni wudu'ata jennuun nama islaamaati sigalee akkuma ani yoo salaataa wudu'adhutti yoo namni amantii islaamaan qabne tokko dhiqate wudu'ata hin jennuun maal jennaarre dhiqate jennaan malee saniifuu ulaagaan wudu'aa tokko islaama ta'uudha jennaan akkasi dhugaadha islaama ta'uudha kalammaffaayo wal aqlu aqlii qabaachuu aqlii jechuun maa sammuu jecha akkuma amma dura dubbannetti aqliin mallattoo gartee fayyummaati namni fayyaan qabne maraata namni wudu'atu nama maal ta'uu qabare aqlii qabaachuu qaba yoo aqlii qabaatte wudu'atte siin jenna fayyaa qabaachuu gaa hiikkaan dubbiidha maraataan yoo ka'ee wudu'ate akkuma keenyaa godhe wudu'ateere hin wudu'anne hin dhiqate malee wattamyiizu kan sadaffaa waa adda beeku namni salaatu wudu'achuudhaaf maaltu barbaachisa tamyiiza waa adda beeku jennaan daa'ima yoo fuula irraa dhiite harka irraa dhiite miila irraa dhiite wudu'a hin jaamuree sun numa dhiiteef malee saniifuu namni waa adda beekuun nama guddaa ta'uu qabaa jettaan wudu'achuudhaaf katti aanoo والنية نيجتشو رجي مالت نيجتشو يروض أتسن نيجتشو ران واستصحاب جيبو واستصحاب واهلوم رجي تكا صاحبوم حكمها أكس مرتيلي إسي تنتي صاحبوم رجي مرتيلي ودوا تنتي صاحبوم راها أكمت واجبنا إسي رابي خوران أكم ودونين أني أمان تنا ودو أجو أجرتني fuula dhiqachuun sunna osoo hin jenne waajiba harka dhiqachuun waajiba miila dhiqachuun waajiba mataa dhiqachuun waajiba jettee murtiilee isii tana waajibummaa isii beekuudhaan itti saahiboomudha je laal sigalee amma fuula dhiqachuun eega sunna yoo jette ati murtii isitti hin saahiboomne wuduuna kan kennu ta'u jechuudha harka dhiqachuun sunna yoo jette murtii isitti hin saahiboomne wuduuni kee hin ta'u jechuudha sigalee amma akkasi dhugaadhaa jee duubala akkasii je haya murtiilee isiidhaatti saahiboomuu jechuun itti waahiloomuu jechuudha murtii isii jaalachuuf bakka waajibinnaa isiidha bi'allaa yanwiya niyyachuu dhabuudha je qaxacahaa muruu isiidha addaan kutuu wudu'a hattaa tatimma xahaaratuhu hanga xahaaraan isaa guutamtutti je sigalee hanga xahaaraan isaa guutamtutti
gaafa funyaan irraa eegaltu haga miilatti niin dhiqadhaan jechuudha malee fuulaa fi harka dhiqadheetiin miila irratti dhaabaan jechuu dhabuudha je. Sigalee maaliif gizeen iyyatu hanga miilatti nan dhiqadhee jechuu qabda jechuudha. Yoo fakkeenyaaf ati gizeen wudu'attu ani hanguma fuulattiin hanguma harka lamaanii dhiqadha malee miilan dhiqadhumaa rakkoo hin qabu jetteetuma garuu numa dhiqattee waan niyyaan bakka miilaatiin hin jirreef wuduun kan ta'u. Saniifuu ati ni dhiqachuma kanaahu hanga xumuraatti ni jechuudha malee addaan muruu ni jechuu dhabuudha je. Hanga xaharaan hundi isaa guutamtutti. Bi'allaa yanwiya ni jechuu dhabuudha. Qaxa'aa addaan kutuu ni jechuu dhabuudha. Hattaa tatimma hanga xumuramtutti hanga guutamtutti xahaaratuhu xaharaan isaa hanga guutamtutti jechuudha. Wanqixaacu ofirraa deemsisuudha je. Maal deemsisu takka ammoo wanqixaac jechuun ofirraa muruudha je. Maal murta muujibin waan gartee sirratti wajjabsiisu je. Waan sirratti wajjabsiisu ofirraa muruudha je. Jalqaba waan sirratti wajjabsiisu akka fakkee dhiqachuu jechuudha qaamsa kan kee janaabtaa qabda laal janaabtaa wajjabdaa mire janaabtaan wanni sirra wajjabsiiftu maali dhiqachuu qaamaati. Osoo wuduutti hin seenneen duratti wanqixaa ofirraa deemsisuu ofirraa muruudha. Muujibin waan qaama dhiqachuu sirratti wajjabsiisu. Shartii wudu'aa osoo wudu'an jalqabne duratti ofirraa deemsisuu qabda. Jalqaba osoo wudu'anne maal godhu? Namni janaabtaa qabu maal godhane qaama isaa dhiqatee jecha akkasi. Wastinjaa istinjaa godhachuudhaa je. Awistijmaar takka ammoo dhagaadhaan ofirraa qoorsuudha je. Ofirraa goggoysuu qablahu bishaaniin duratti dura dhagaadhaan ofirraa qoorsuudhaa je. Dhagaadhaan lal wastinjaa hunduraa maal bishaaniin istinjaa godhachuu mana fincaanii baa. Awistijmaar takkaahuu je dhagaadhaan ofirraa goggoysuu qablahu bishaaniin duratti. Aw gaafa jiru kana osoo dhagaan hin qoorfanne bishaanumaanuu yoo bishaan san kan siif gayu taatee ofirraa dhiqatte narraa dhaabbatee fincaanii baynaan ni tahaaf deema amma. Bishaaniin ofirraa dhiquudha. Takka ammoo istijmaar dhagaadhaan goggoyfachuudha. Qablahu osoo bishaaniin hin dhiqanne duratti je. Maal buti? وطهورية ماء وطهورية ماء بشان طهارته بشان ما وضوءتون كنو طهارته رجي بشان ما وضوءتون كنو طهارته بشان طهارن تين وضوءتون توغام وطهورية طهارته رجي جلكبا ماء بشان وضوءتون سم كلنا تو قبالا بشان كل تو سام بين اتم وضوءتو دي أتيان أمه وإباحته حلالته أتيفا أكم وضوءني بشان نمني بتاتي أسكايته تكا بشان نمني كجاتي أسكايته وان نماتي ننتيو وان كيتيو قبا وإباحته يجمال حلالتيو بشان سن حلال كيتيو قبا أجي سيقاله قتيانو وإزالته جي ديمسي سورة جي مال ديمسيفتا ما يمنع وان دوربو وصوله جهنس بشاني إلى البشرة جرك آمات تجي وان جرك آمات أكا جيو أوربو وفي الراديم سيسو كينيا مال بان أما كسدو قادا جي وان دوبرتين قدرتو يو هركرت فا وللتفهمي جراتي أمورا وان جانيني فا وفي قراني جرات نقافة جولي mana sargii gizeenii fi ijoollee gaafa daa'imaatiin baana beektanii ana eegaan guddate bakka sargii takkaan daa'ima gaafa ijoollee fa daa'ima jechuudha hoggaa dheeni mallattoo mana aruusaa dhaquu keenya aruusittiin adda tana irratti akkanatti adda tana irraa fi funyaan kanaa fi maddii tana lamaan irratti wanta akkanatti qotuqaan dhaggooti laal bilqaaxii waan bishaan gara qaamaatti gayuu dhoorgu ofirraa kaasuu yoo waan akka pilaasteera wayii ofitti laxxaftee illee jiraatte ofirraa kaasi jechuudha. Maaliif jennaan bishaan jala hin seenu waan akka bishaan gara qaamatti gayuu dhoorgu yoo sirra jiraatte ofirraa kaasi. Maal jammaan kitaab wa izaalatu jela ofirraa deemsisuudha qabda jalqaba.
ما ديم سيفتا ما يمنع جلا وان أورجو ما أورجا وصوله جيو بشاني إلى البشرة جرك عامت تجي كبشان عامت قد همت أني وان جيو أورجو وفي الراديم سيسي يجي يلام كسيدو كادا جدوبا قام جوجا نوغا قامني هاركيني gogaa qaama keetii hin tuyne godhu ofirraa kaasee jalqaba. Ulaagaa wudu'aati kunis. Kadhumaa wadukhulul waqti yeroon salaataa gayuu osoo yeroon salaataa hin geenye sigalee wanni wudu'a dirqama namarra godhu laalamma. Osoo yeroon salaataa hin geenye wudu'achuun ni ta'a. Garuu dirqamaa misirratti de sirra dirqamaa. Fakkeenya amma sa'aatii kana subiidhaaf jee wudu'achuun danda'a? Hin danda'u. Maaliif sunna garuu amma wudu'achuun hin danda'a garuu dirqama hin taane dirqamummaan wudu'aa gaafni sirra jiru wayita yeroon salaataa geenye yeroon salaataa geenyaan wudu'achuun dirqama ta'e saniifuu ulaagaa salaataatiif wanni yeroo salaataa si barbaachisu maali wudu'achuudha wudu'achuu enneemi wadukhulul waqtii jedha kun yeroon salaataa gayuudhaa je yeroon salaataa gayuudhaa wanni wudu'a namarra dirqama godhu maali jannatuhu jedha alaa eenyurratti alaa man hadathuhu jedha nama hadasni isaa daa'imun jechuun zalaalami irratti je nama hadasni isaa nama diiggaan isaa ta wudu'aa je daa'imun zalaalam je nama hiddi wantaa citila maal jaani namni fincaan tahinnaa hafuura dhuufuu san tahinnaa namni qabachuu hin dandeenye dirqamni isarra jiru wayita salaanni gee mara wudu'achuudha je namni salaasul bawliin faanatti jiru wadukhulul waqti jechuun yeroon salaataa gayuu eenyurratti dirqamummaadhaaf ka alaa man hadathahu daa'im nama hadasni isaa zalaalam je nama gisee hunda hadasu ka tartiiba gartee qaama isaa kana tokko xaaxxaruu hin dandeenyela namni sa'atanan dhuufee sa'atan adda hin beeyne namni akkasii maal tokko bare salaanni geenyaan wudu'achuun isarra dirqama je namni qaama isaa to'annoo hin dandeenye namni wudu'a zuhuriitiin asrii salaatuu danda'u ka asriitiin magriiba ka magriibaatiin ishaa namni wudu'a akkasitti tursifachuu danda'u nama qaama isaa tokko xaaxxaruu eegumsa godhuu danda'u namni qaama isaa eegumsa godhuu hin dandeenye namni akkasii qaama isaa to'achuu hin dandeenye je jechuudhaan wallahu subhaanahu wa ta'ala a'lam dandeenye je jechuudhaan wallahu subhaanahu wa ta'ala